Ciki sandadan firabusa kadira firabusa. Ofirraa si buusa? Sii kaaba? Nee khaay dhiiraan nama hin khabar. Sii kure? Aywa. Lakki boodan gaabita. Lakki boodan gaabita. Maal hin gabba? Sii kanaaf hin gabba? Sii kanaaf hin gabba? Kaana. Assalamu alaikum komta daawwattoota jiru jirtanii jajjabaatanii naqabtanii isiniin jecha arraan tana jechuudha fiidiyoo ajaa'ibaa takka qabaddeessiniif dhiyaadhee maal jechuun keessan lolu akkuma agartanii jechuudha. Abbi irra qormaata ajaa'ibaatiin qormaatu deemaa jechuudha. Saniifuu qormaanni sun maal yoonaan jettanii waan ajaa'ibaa waan fitti qamaan waan hunda goosisuu deema arraan tana waan hunda fichisiisee waan hunda goosisuu deema. Mee waan kananiin fidaa diingodhaa hoo kan joote osoo isaa inni godhuuf isin taasifne dhiirta takka kabajaan qabdu jechuudha. Maaliif osoo isa dadhabbiyanis isa goosisuuf hin tahin yeroo takka if duuba deebi'ee akka deemuuf jechuudha. Akkamitti jiru kanarraa if duuba deebi'ee akka deemu jechuudhaaf arraan tana qormaata ajaa'ibaa isa qormaatu deema. Qormaata kana bee dabree walumaan laallaan isin jaakumta daawwattoota kiyya. Salaam. Waalaikum salaam. Maangaa. Maara. Maanaa. Haji mo'ite misa. Maal ajaa? Gattaa sitti himu. Maal gattaa? Hayi. Maaliif hin gattaa maal? Bakka gattaani? Bakka gattaan haa hirriba gooftee? Uufee. Sitti namne? Natti nafe. Kanaan raftu? Irra fuudhee. Eessa deemu deemta doon? Eessa deemu deemta? Eessaayyuu hin deemu. Bakka deemu hin jiru. Maayyaa? Hayyee araan tana gabbeetii keetii waan itti lulluuqan waan ajaa'ibaa nuuf itti hoon. Maal hin jettaa? Maal taasisaa? Maal onni hiiteettu? Maal naan jettam? Waan itti lulluuqan nuuf itti hootuu si jedheemi. Sagaleen kee nagamu irra deemi. Lakki sammanaa kan. Nagamu maal jedha? Sammanaa kan. Bu'uura moo siitu waan akkana jira jedha. Anaa jechaa jira. Waan itti lulluuqan nuuf waan akka ajaa'ibaa nuuf itti hootuu. Maaliif? Maaliif waan itti lulluuqan nuuf itti siin jee maal afaan Oromoon beeku? Jechuun osoo ati as jirtu nyaata bilchaataa alaa fidee dhufamu maali waan itti lulluuqan? Eeywa. La nyaata bilchaataa siin jenne kudura mudura waan sambusaa ittiin godhan waan adda addaa siin jedhee naan jetta. Osoo ati jirtu nyaata ittiin wanna tan fidee dhufa? Wayi nyaata siin jee jira. Nyaata siin jee sambusaa lana biti siin jee moo? Waan adda addaa lana biti siin jee waan itti lulluuqan nuuf fidii. Waan itti lulluuqan san osoo ati jirtu hoteelaa fidaa siin jedhaa jira. Hoteela maali deemtee fidda? Maali kam naa fidee naaf tare? Wanni naa fide siin jee waan inni itti lulluuqan. Tiimutti jira bara afaan Oromoo. Annaan galle osoo ati mana kana keessa jirtu nyaata hoteelaa guuree wannan fidu wayitu hin jiru. Maal feetate? Maal feeta? Wanni takka mana kana keessa ni jirti? Maal wanni takka? Anan beeka. Timaantiin, barbaree, qullubbii, zayitii wanni takka hin jirtu. Laa ilaaha illallah wanni takka hin jirtu? Yalla. Maal? Deemtee bittee dhufta. Deemtee bittee dhufta kaati. Anaa bitaa? Ka ana bitaa ana dubartii. Ko ana beekaa jedhee. Ana beekaa jedhee. Beektu lakkee hati ijoolleedha. Qoonqoo soomaa. Dhageettaa qoonqoo soomaatiin namni akkana waliin godhu. Waa beekaa deemu godhu. Hanga yoo mataan kun cufaata. Fayyaa qabda? Waan dhiirri bitu dhiira bita. Waan dubartiin bittu immoo dubartii bita. Kan deemi biti hangaatu. Hin bitu. Atummaan bittee dhufta. Hangaatu namoonni bira dhufallee deemi biti. Deem biti yookottu jaarsaa waa hunda gabbee namaa bitaa. Jaarsi birrii nama kennama waa bitee deeman. Hin beekon birriin sirri jirti deem biti yookottu. No jaarsi birrii nama kennama. Aboo hangaatu maal taatisa? Jaarsi birrii nama kennama. Si kaasuuf jaarsi birrii nama kennama waa bitaa sin jedhee bara. Deemtee bittee dhufta. Sumaa bita deemee. Maal bita meera? Mee rabbi jedhiti yoo ani wanna dhaabadhee kushii eenyu bakka dinnichaa fi shaana goomana yoo walitti si qabatummaan hin gaanfattu jaarsi kiyyamaa waa akkana dalagaa. Hayi jaarsa maali waan akkana dalagaa jeetiin lakkisi saalfaddaa. Siifin saalfaddaa us. Ndii fayyaa qabu seeni. Amma abdiin dhaabbatee yeroo natti gubillaa taa'anii si eeggata. Keef hin dhaabbatanii maali? Yallaa deem bitee hoo ture. Bakka beena waliin binnaa deemu. Maaltu maal ta'e nan gabbaa mana kana keessa. Afur beeliti beena waliin. Hin ba'u deem bitee hoo. Hayi maal jechuu deemu sinni? Qaanfatu horti qoshallee walii yaanaa nam lama waan hanga kana. Waan hanga kana amma inni bakka masruufa guutuu islaamaan mana nyaatan walumaan deemee binnaati been. Deema. Ati nama itti dhageeffadhu. Dhageeffadhu kana bittaa ansi kenna sanii bitannaan birri si kenna deemee miti. Hin bitoon bakka haaftirran jiru irraan tan. Halas. Abbo nama dhufaara siin jedhu. Ani beekon nama keelaa deemee hoteela feetu geessi nyaachisi. Hoteela birrii hin qabnu siin jira arafa. Ati guutuu akka birrii hin qabdu. If gurgura qaama guddaa kana biraa isa birrii hin qabu chaalta. Hin qaanfatoo.
Birriyoon qabaan. Ni anuma tanaan qaamato. Nan maa si kan fadha birriyoon qabaan ni salphina. Ewa. Bakki hin qabu waan salphina sana akka ta'u haa ta'u. Ati anuma xiqqishallee saalfattu birriin qabu. Maali if gurguree si jiraachisa bakka. Gurguree na jiraachisi hin jettu birrii si kenna. Hin barbaadu. Dhaggeeffatu mana keessa waa hin bitan birrii dhabe. Birrii mana keessa waa hin bitan. Birrii mana keessa waa hin bitan hin dhabne ni qabu. Tagaruu alaa nama ittiin nyaachisu qabu siin jecha. Hoteelaan. Deembitu akkasitti alaa nyaachisuun hin deemjennaan mirga keetii deemnee bitiitti fidiniin dalagaa. Waa lama wayin harreetiin na sayte biteetiin fidee manatti si dalagee lakkeessi kan. Hangaatu haadhuma waliin gabbaana. Haadhuma waan adda addaa bita. Rabbumaa jedhiti. Himboo. Abboo rabbii. Himboo natti hin qaaqin abdeen. Nama dhufaara sitti miidhagu. Natti hin qaaqin bakka. Kai bitee hoo. Nama dhufaara sin jedhe mun jenne. Hin beeku narraa jalji. Koo nama dhufaara sin jedhe mun jenne. Ani hin beeku nama feetu hoo haadhu deeme. Hin jedhama makas. Inni jedhame. Wanna maali gaara naa cabsu jirta? Gaara naa cabsu jirta moo maali afurra dheeraa kana uff. Keef gaara naa cabsu jirta maali? Gaara naa cabsu jirta hin jee gaara guddaa kana fadamu. Naa jechuun gaara naa cabsu san caalaka. Sa'aatii namni na dhufu sa'aatii keessummaa dhufu an siin jedhuuni nyaata kushiinaa jiru hin jiruuti beena gabbaanee finna jechuun kan kee kun maali? Lakki osoo jiruun hin jiru siin jedhaa jira. Osoo jiruun hin jiru siin jechuu jiraame? Jiraar ta'e akka kiyyaatti osoo jiruun hin jiru naan jiraar. Wallaahi. Eeka. Kaa hangaatu. Natti hin qaaqnee deemee bitaa. Ishii tamaan birrii si kenna. Natti hin kanneen abdi. Natti hin kanneen abdi. Hin barbaadu. Na dhagee. Natti hin kanneen hin fadhu. Hin fadhu an gabbeen bitoodha. Dhageeffatu. Hin bitu an gabbeen. Hin bitu. Hin bitu. Akkuma goote godhi kan. Hin bitu. Nama hoteelaa nyaachisu nama so'aati jirtu. Hin bitu. Birrii hoteelaa namaa nyaachisu goraana nyaatti baran. Bakka gabbee bituu koo turee hin dalaga. Bitee dhufeetiin ammaas anummaan godha ni bitaa ni goota. Akkam akka itti godha yoo kana barsiisu kuma an beeku taana ni godha maan goona. Wai sani dhiirummaan tiyana rabbi rabbumaa jedhi godhu hangaatu qabdu. La ammaallaka kanaas fudhadheetitti tamaam kasirra jiru haftee hin bituu ta'es. Akkasitti hosinii ta'a. Kanallee sirraa fudhadheetiin kasirratti hafee hin bitta. Deemtee. Hin ta'a hangaatu. Feetu liqii fudhattee. Hin ta'a wanni kun jedhe. Bakka anatti hin kanneen. Ni ta'a silaa jedhe. Inni taa'ee na biratti sibiratti hin taane malee ati wanni hundinuu siin ta'u. Rabbi jedhiiti godhu. Hangaatu siiba. Narraa achi qabin maal? Lakka hangaatu akkana ta'e. Fayyaa qabaa seenne. Fayyaa maal qaba? Situ fayyaa na dhooge. Fayyaa qaba naan jetta isa. Yoo akkan na laaltu fayyaa qaba si fakkaadde. Fayyaa qabdu haa? Eeka. Maraatee jirta. Maraatee jira eeka. Hai. Uffata darbeen deemne malee maraatee jira. Kan fayyaa na dhoogeennu si. Wallaahi. Eeka. Kan waan dubartiin dalagduun anaan dalagi woo naan. Hafana fayyaa si deemsin jetteen gaatuni. Gowwaa. Ajaa'iba qabda. Ana amma gabbee bitiitii na fidi deemi. Gabboo rabbee itti birrii fuudhitii baay'ee deemee sin jira. Hangaatu rabbumaa jedheta. Hakkuma dhageeffadhu kun hadhuma takkatti yaakii nama nu dhufa hangaatu rabbee itti. Arrabbiinis na qabinii gabbee bitadhuu manna kun keessa mana keetiimi. Gabbee bitadhuuti na fidadhoo. Akkasii siif hin dalagan. Akkasii. Akka hangaatu sin jira. Siiwa. Abboo. Hoo hangaatu moo na laaltame? Akkamii godhe? Abboo waan obitii sin jira waan lulluuqi. Uffataan bitadha. Maali lulluuqannaa sin jedhaa jira bara. Maali beekara? Sa'aatii namni dhufu wanni ittiin lulluuqannu as mana kana hin jiru naan jettee mana kana teettee na dhibbi. Wallaahi. Hin agartaa mire. Lakkee. Hin agartaa mire. Amma ni nagaraa sayyee sin garsiisuu taanillee. Maal agarsiista jedhe? Akka yeroo san gizaa san akka bilchoo fidus si garsiisa ree. Amma haala kanaan jaarsa jaartiin jedhamu bara. Jaartiin tama jaarsa dhageettu. Tanu beennu jechaadha. Jaartiin tama jaarsa dhageetutu jaartii jedhamte jechaadha. Jaartii gara fuulduraa waliin deeman akkasiisan. Jaartiin fuulduraa nuti yommuu siin taatu finaalee siree mana qaayidaan kennarraa fi deeman malaa. Haala baanaan akka dongoraa gootee jaarsa afur dhaabattu jaartiin jedhamtu. Dantaa kee diree. Dantaa keeti? Siitoo bannaan firraa kakaa. Wayna siiqa. Silana hitta? Silana hitta? Silaan siiqoo taatee qaatan firraa zee keera. Heera harkeetu daddabeen jira. Akka feete olii gad uttaaluudhaaf na hiikii naan jetta. Siniiku haadha ofii goota malee. Aboo kaya waan naannoo dalagaa jira. Hin bitu. Hin bitu kama jiru nuu dalagaa ishee shorba waan nuu dalagaa. Hin jiru. Si barangaatu. Hin jiru. Itti yaadi. Asteetti na eegi itti yaadi. Maal itti yaada? Waan nama siin jedhee goruu iddi kan.
Wanta kan ollaan illee wanta kallee dhaggeeffataara namni guutuun wanta kallee namni amma kushiinaa keessaa waa dalaga kun namni hafuura tokko chaawwannaa jedha anaaf si malee ciqichiqiin hin jirtu. Ciqichiqii san daddamnaan firraa buusa kaadhiiraa firraa buusa. Ofirraa si buusa? Sii kaaba? Nee kakaaye dhiiraan nama hin kaabar. Sii kure? Aywa. Lakki boodan gaabita. Lakki boodan gaabita. Maal hin gaabba? Sii kanaaf hin gaabba? Sii kanaaf hin gaabba? Kana hin gaabitu? Lakki sii kaaba. Arraba kiyya irra jira. Sii kun arraba kiyya irra jira. Dhiiraan nama eegaa silaa bara dubartiin nama itee barqaataan firraa si keessirraa ala firraa si gabbaasee nuyi. Abbaa hiraariin uffata keessattuu nuuf itti nuti. Uffata keessa maali? Nuraachi deemee. Abboo rabbii jedhiitii hadhuma takkatti boru bakka nama biraa waan. Laftiin qaaqinabdi. Narraachi na gubbaachi deemu. Akka sareetti arraba waaftee waliin na gubbaa dhaabbattee na lullu baaltee kan jirtani. Abboo soomaan qoonqoo soomaatiin akkas hin jedhamu ka'ii siin jedhaa jira. Ndendoo ani soomana qabaame atis bakka agartee furii anis bakka. Ishii namni soomana qabu akkana wal godhaa jedhe. Lakkiin qabuuni nyaachaatis dubbataa jira. Rabbi si haa araaramu. Rabbi ammoo akka dubartii namoota biraa si haa godhu. Laal dubartiin jaarsa afur dhaabattu gaarii hin tangaatu si gorsaan. Dubartiin jaarsa waan inni jedhe tole yoo jette jaarsillee onnee ofii itti kenne akkasii waliin deema. Yoo qaramtee kana afoo dhaabattu mataa kan kee cuftee kana afoo dhaabattu taate waliin deemuun keenya yeroo gabaabaa ta'uu danda'a. Yeroo gabaabaa. Anaa kanallee akka eegjuutitti obbiraan dhabuu dandeessa. Arraa osoo waan biraa fidattee maashaallah. Akka eegjuuti obbiraan dhabuu dandeessa. Walla. Akka eegjuuti. Akka hangaatuudhaaf manaa maankee itti boo. Amma booda waan si boo'an namaa miti. Tamaamayyee. Hin agarta. Hin agarta illee.